waan hojjetaa dirree misooma tokkoon beellamannee BBM miidhaan fayyadama hidhee tanan hintin jedhe yeroo na jala hamaa xumurame. Yeroo na jala qisaasesse ka beellamni keenya sa'aatii kanarratti tureeyyu. Argun obbo Fayis akkam bultan naguma akkam bultan jirtu maaloo maana jalaa turtan sa'a lamarratti beellamanneen turre BBM waliin hojjanna jenne sirriidha beellamanneen turre qonnaan bultootuma kanaa olitti agarsiisaa ture kanatti jidduu kana ture baay'ee yeroo nu jalaa deeme gara sa'a deemnuure haa ta'u kootta isinitti agarsiisa. Obbo Kaasahuun BBM kana fayyadamu waanan barbaade fi akkaataa ittiin hidhatan mee natti agarsiisa. Eeshee obbo Fayisaa akkaataa inni ittiin hidhamu kaa boobaastuu fi sanyii uwwistuun dursa adda jiru. Boobaastuu fi sanyii uwwistuun karaa ittiin walitti hidhaman qabu waan ta'eef akkaataa kanaatiin walitti dursinee hidhachuutu nu barbaachisaa yeroo hinus sirriitti jabeessinee hidhachuutu nu barbaachisaa jechaadha. Sirriitti jabeessinee iniin taanaan. Boobaastuu fi sanyii uwwistuun keenya yeroo hojii qonnaa sana raawwannu addaan nu jalaa ba'a jechaadha. Kanaaf sirriitti jabeessinee akkaataa kanaatiin walitti hidhachuutu nu barbaachisa. Obbo Kaasahuun akkaataa kamiin immoo dhufee asii gindaatti hidhamamuu danda'a? Osoo natti agarsiistanii baay'ee gaariidha. Yoo asirrattis hidhuunsaa kun nu rakkise. Gindaatti hidhuudhaaf sibaagoo nu barbaachisa waan ta'eef sibaagoo kasana naaf ladhaa. Edda sibaagoo hanga meetira sadii dheeratu qopheeffannee booda sibaagoo keenya sanyii uwwistuutti jabeessinee hiinaa jechaadha. Sanyii uwwistuutti edda jabeessinee hiinee booda BBM keenya maarashaa keessa galchuudhaan akkaataa babattee keenya jabeessee nuu qabuun erga qopheeffannee booda bakka qonyee kanarratti wadaroo kana hiduudhaan wadaroo kanaan gindaatti ol jabeessinee hiduutu nu barbaachisaa jechaadha. Egaa akkaataa BBM kun gindaatti ittiin hidhamu yoo laalle dursinee maarashaa keenya BBM keenya keessa galfannaa jechaadha. Sana booda akkaataa batattee keenya nuu qabuun jabeessinee karoliitti ol harkifachuu qabna. Dursinee gindaa keenya irratti kan hidhan. Akkaataa kanaatiin gindaa keenya irratti bakka wagalaa kana kan nuu bu'u funyoon hin jira waan ta'eef. Funyoo sanarratti sirriitti jabeessinee akkaataa kanaatiin hidhuutu nu barbaachisaa. Eddasa kana gindaatti jabeessinee hiinee booda BBM keenya sanyii uwwistuu dhumarratti hirfii keenya jalaan baasnee akkaataa kanaatiin jabeessinee as keessan deddeebisnee dhumarratti hirfii keenya irratti jabeessinee hiduutu nu barbaachisaa jechaadha. Kanaaf obbo Fayisaa akkaataa inni ittiin hidhamu akkanatti hidhama waan ta'eef meesinis hojiin jalqabe kana xumuraatii jabeessatti natti agarsiisa. Tole obbo Kaasahuun akkaataa isin natti agarsiistaniin hidhuuf yaala kun asiin gindaatti hidhama naan jettanii jirtu akkaataa dhuma kanaan gindaatti jabeessee hidhuudha akkanatti hidhadhee eddan xumureen booda kun immoo asiin hirfii jalatti hirfii irratti hidhama naan jettanii jirtu asiin kun. Jabeeffadhee hidhadhee yoon jedhe akka kuni biyyee naa dhiibuu fi kunoo obbo Kaasahuun hidheera. Egaa obbo Fayisaa akkaataan isin BBM kana gindaatti tanii itti jabeessitan baay'ee gaariidha. Kanaaf hidhaa keenya xumurree jirraa qabatamaadhaan qotiyoota ittiinee hojii keenya ittiin jalqabuudhaaf karaa dirree adeemna.
Egaa hojii qonna BBM'dhaan qotuudhaaf murteessan tokko dheerina qambara keenyaati. Kanaaf qambarri keenya waliigalli isaa meetira tokkoo fi seentimeetira 20 dheerachuu qaba. Manaqee kanarraa qabee hanga manaqee isa kana bira ga'utti seentimeetira 80, gateetti qotiyyootaa hammatee kan deemu kun seentimeetira 20 dheerachuu barbaachisa. Egaa faayidaa qaamota BBM yoo laallu duraan dursa BBM keenya kan itti fayyadamuu qabnu lafa biyyee qotichaa bishaan humnaa ol of keessatti hammatee qabu irratti waan ta'eef, kanaaf faayidaan qaamota BBM tokko qaamni BBM keessaa boobaaftudha. Boobaaftuun qaama kanaadha. Faayidaan ishii akkuma maqaa ishii boo'ii kan nu baaftudha. Boo'ii keenyallee baasuu kan qabnu kallattii bishaan itti yaa'uu danda'u sanatti baasutu nurraa eegamaa jechaadha. Kanaaf faayidaan ishii biyyee dhiibuudhaan boo'oo nu baasti. Boo'oo sana keessa bishaan xuruurfatee deemaa jechaadha. Kana malees qaamni biraa sanyii uwwistuu kan jedhamtu feerroo kanaadha. Akkuma maqaan ishii faayidaan ishii sanyii nu uwwisuudhaaf nu gargaarti jechaadha. Kanaaf si'a tokkotti feerroon kun seentimeetira 40 sanyii kan nu uwwisuu danda'udha. Kan garanaas seentimeetira 40 nu uwwisuu danda'a. Waliigala bal'inni madaba nuti argannu seentimeetira 80 ta'a jechaadha. Egaa amma faayidaalee qaamota BBM xumurree jirra. Kana booda hojiin nu hafu qabatamaadhaan hojii keessa gallee akkamitti akka hojjennu kan walitti agarsiisa. Akkaataa kanaatiin bifa bittinneessuutiin sanyii keenya erga facaasnee waliin geenye booda hangitti aansuudhaan kan facaasuun nurra jiru xaa'oodha. Xaa'oos hangitti fayyadamuu qabnu guyyaa facaasaa daappii kiiloogiraama 100 hektaara tokkoo fi yuuriyaa kiiloogiraama 33 tuqaa 3 kan itti fayyadamuu qabnuudha. Hojiin itti aanu hojii sanyii fi xaa'oo keenya BBM qopheeffanneen haguuguti waan ta'eef isas akkaatuma kanaatiin kan hojjennu ta'a. Egaa madabni keenyas seentimeetira 80 sun kanaadha. Tole, obbo Kaasahuun, faayidaa BBM ka'umsa hanga dhumaatti baay'ee gaariidha argeen ture. Ammaaf madabni akkanatti ba'e kun midhaan asirratti uffifamee marge kun baay'ee gaarii osoo ta'u, qusannaa lafa kiyyaa na fayyada kun baay'ee asii lafa na jalaan bahu lafti kun isa kanarratti qofa midhaan kan margu waan ta'eef. Egaa rakkoon yeroo BBM itti fayyadamnu qonnaan bulaan kaasu keessaa tokko akkuma amma isin jettan lafti lafa na jalaa ba'aadha. Gaafin kun iddoo baay'eetti ilaalchi kun iddoo baay'eetti ka'a. Haa ta'uuti faayidaan BBM lafa biyyoo qotichaa irratti bishaan keessaa xuruursuuf waan ta'eef falli tokkoof tokko BBM itti fayyadamudha. Sana yoo goone bishaan humnaa ol maasii sana keessa jiru keessaa xuruursinee kan baasnu ta'a. Dabalataan yeroo hojii keessallee hojjennu boo'ii sana keessa deemneeti kan hojjennu. Boo'ii sana keessa deemne farra aramaallee yeroo itti nan farra ilbiisaallee farra dhibeellee yeroo ka'etti yeroo kan itti biifnu sanyii dhidhiitaa osoo hin taane boo'ii sana keessa deemneeti itti kan biifnu waan ta'eef aramaa to'achuufillee boo'ii jirtu sana keessa deemnee itti fayyadamnee achirratti kan to'annu ta'a. Kanaaf faayidaan lafa jidduutti haftee sanaadha. Inni guddaansaa bishaan humnaa ol keessaa xuruursinee oomishtummaa lafa sanarraa argannu laaluu qabna malee lafa jidduu sanatti jirtu sana laalutu hin barbaachisu. Kanaaf oomishtummaa yookiin faayidaa lafa sanarraa argannutu caala BBM itti fayyadamne. Tole, obbo Kaasahuun, faayidaan har'asin na agarsiistan baay'ee gaariidha. Fuulduraafillee itti fufa baay'ee galatooma. Nan galateeffadha. Ba-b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 a